Adda jaalalli kee maana nama baastee bakkeetti hin gattu. Walqixaam seerri kee hiyyeessaaf sooressa jette addaan hin qooddu. Isa tokko ol kaastee kaan immoo gad buustee wal namaan caalchistu. Hundaafuu walqixa harki kee hitaate gaabbiteen deebistu. Adda jaalalli kee maana nama baaste bakkeetti hin gattu. Walqixaam seerri kee hiyyeessa sooressa jette addaan hin qooddu. Isa tokko ol kaaste kaan immoo gad buuste wal namaan caalchistu. Hundaafuu walqixa harki kee hitaate gaabbiteen deebistu. Dadhabaa gargaarta warra humna hin qabne haatoo lafa kaasta. Kan badee barbaadda isa namni dhiise tuffatamaaf taata. Ana karaan jette akkaataa jireenya hiiktee ni barsiista. Akka gootu goote warra si eeganiif bara dabarsita. Aannan dhaala dhaabdee yommutti garaan ishee gaddaan gootee bo'u, akka maasaan ishee hooma dhaalaan qabdu kan garaa ishee ga'u. Osoo sitti yaattu halkanii fi guyyaa gaara kee ilaalte, ishee dhaggeeffatte, imimmaan ishee haqxee gaadameessa jeeste. Aannan dhaala dhaabdee yommutti garaan ishee gaddaan gootee bo'u, akka maasaan ishee hooma dhaalaan qabdu kan garaa ishee ga'u. Osoo sitti yaattu halkanii fi guyyaa gaara kee ilaalte, ishee dhaggeeffatte, imimmaan ishee haqxee gaadameessa jeeste. Atu gaara laafta eenyuun dhoowwantaare akka nama taate. Dhabduun dura turte har'a baadhateetu haadha torba taate. Kan si eeggatuuf harki kee bal'aadha, hunda harka qabda. Lafa onarrattu mannagaa darcaasta, maatii maal dadhabda. Atu gaara lafta eenyuun dhoowwatarri akka nama taate. Dhabduun dura turte har'a baadhateetu haadha torba taate. Kan si eeggatuuf harki kee bal'aadha, hunda harka qabda. Lafa onarrattu mannagaa darcaasta, maatii maal dadhabda. Alaazir dunaanii mararamte boosse, imimmaan kee buuste, kan bubbuule laa'e isa dammaqsite, humna kee mul'iste. Obbolaan lamaanii kun hin danda'amu jedhanii bo'anii, du'a naaf urbulee si jalaa awwaate maatii isaa waamnanii. Alaazir dunaanii mararamte boosse, imimmaan kee buuste, kan bubbuule laa'e isa dammaqsite, humna kee mul'iste. Obbolaan lamaanii kun hin danda'amu jedhanii bo'anii, du'a naaf urbulee si jalaa awwaate maatii isaa waamnanii. Eenyu caallisaare gaafa ati waamtu hunduu si dhaga'a. Awwaala banama sagalee kee beeke akka jette ta'a. Atoo nama foota garaan kee jaalala hin dabartu bira. Warra abdii kuute du'a eeggatuuf Yesuus si jira. Hiyyeessa gargaarta, rakkatootaaf taata, goola isaanii beekta. Maal manaati qabda jetteetu gaafatte, rakkoo isaanii hubatta. Isa duwwa ture. Qooda hedduu sana walitti qabsiste, haadha hiyyeessa sanaaf gaati ishee kanfalte gabroonfamoofiste. Hiyyeessa gargaarta, rakkatootaaf taata, qooda isaanii beekta. Maal manaati qabda jetteetu gaafatte, rakkoo isaanii hubatta. Isa duwwaa ture, qooda hedduu sana walitti qabsiste, haadha hiyyeessa sanaaf gaati ishee kanfalte gabroonfamoofiste. Sila namnu nama muda waliin obsu miti wal arrabsa. Ati garuu gooftaa ofitti isa qabdee ulfina baachista. Hundinuu hin soba, afaan isaanii kolfa, keessaan garuu naada. Michuu gaafa hundumaa kan hin seensin sin nama barbaada. Sila namnu nama muda waliin obsu miti wal arrabsa. Ati garuu gooftaa ofitti isa qabdee ulfina baachifta. Baay'eenoo hin soba, afaan isaanii kolfa, keessaan garuu naada. Michuu gaafa hundumaa kan hin seensin sin.